for listening. Kun sagale bilisumma oromoti. Sagalee bilisumma oromo guyyoota keessataa jimaataa fi sanbataa ganama sa'aatii ji'a falakkaa hanga sa'aatii torbaatti galgala ammoo sa'aatii ji'a hanga sa'aatii ji'a falakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii torbaa falakkaa hanga sa'aatii saddeetiitti galgala ammoo sa'aatii torbaa hanga sa'aatii torbaa falakkaatti dambalii gabaabaa kilohertzii 7175 yookaan dambalii giddugaleessaa kilohertzii 837 akkasumas dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kilohertzii 15420 jimaataa fi dilbataa galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9 afaan oromoo fi afaan amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa oromooti. Sagalee bilisummaa Oromoo akkam jirtu? Nageenyi keenya bakka jirtan maratti isin haadha qabu. Qophiilee keenya guyyaa irraaf qabannee dhiyaanneen isin beeksisaa Anayyaantu Bulchaati. Jalqabarra kan isiniif dhiyaatu oduudha. Hiriira mormii karaa nagaa guutummaa golee Oromiyaa keessatti taasifame irratti lubbuun lammiilee nagaa wareegame kun ammoo madoo ta'eera. Kana irratti gabaasaalee arganne sagantaa keenya dabre keessatti isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Ammas gabaasaalee arganne oduuttaan sun isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa jecha oduun kunooti. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu? Oduu isaa kanaaf qabannee dhiyaanne isiniif dhiyeessina murataa sabaatiin.